wal dhagayuun kun waan hunda caalaa ijoodha. Gaafa wal dhageesse waa hunda wajjin cabsitee dabruu dandeessa. Waan namni tokko gaffite gaafa wajjin dhaabbattee wal bira dhaabbattee hedduu bareeda. Gaafa tokko asiin haala kafee kaan asiin achi fiigee kaan achi fiige hoggaa inni waa balleesse dheeyxee sii dhawaa'uu nama hunda dura. Maaliif siis hin dhaga'u wanni inni si fiduu siin taatu jechuudha hoggaa sana waan siis balleessu waan hawaasaas balleessu taati jechuudha. Saniifi wal dhagayuu qofarratti xiyyeeffannoon kiyyaan. Wal dhagayuu wal dhaggeeffachuu wal jala deemuu qofarratti xiyyeeffannaan kiyya gizee hundaa'u. Khadimma miciyyoo sanirratti achinaa deebi'aa diinaa ol. Ammaan tana nan bakka namni dilli kun hundi jiru irratti haasawaa dheereessuu fi yeroo deemuu namoonni dilli kun boodanii deema waan ta'eef dhimma miciyyoo miidhamtee jirtu san qofarratti achinaa deebi'aa. Tataanii namni keenya hundinuu ni beeka waan deemaa jiruu fi waan silaa isarraa eegamu. Anamma dhugaa dubbachuuf waan sila miidiyaa kanarratti deemu arraan tana ajandaa maaltu deemaa dhimmi kunoo maaliif deemaa wallaahi ganama gizee namni tokko gabbee waajee hin beeka ajandaa dhufu eessaaf deemaa eessatti deemaa tolchee beeka beekaatiin wajji oowwisee garuma inni deemutti wajji oofa malee yeroo dhugaan itti himamuu qabdu gabbee dhugaa itti hima laakiin ajandaa deemu dhimma deemu maaliif akka deemu tolcheetiin beeka. Kanaaf namni hundinuu waan galgalaa ganama akkana ta'a jee walitti himuu miti. Ni beeka namuutu waan godhuu qabu akka reefu diinaa ol jee. Saniifuu ammaan tana gara dhimma miciyyoo qofarratti achinaa deebi'aa isinii jechuu barbaada galatooma. Sanillee yoo yaada qabaattee yoo takka gaafii qabaattee sitti uffifamnu zaaqii sumatti hin deebisan. Deebisuu keetiif galatoome. Ani waan dhimma biyya keessatti akkanatti namoota biyya keessa jiran dhiyoo sanallee poosti godheetiin ture. Maaltuutu beektaa gaafa iyyanni achi keessaa san hawaasni hundi walii galee gabbum godhee rakkoo akkanaa keessa jira jee namni asiillee murtii dhiifama hamzaa mudeetara kanniif namni asiilleen akkanaa je'ee ka'ee wajjin ga'u godhee dhaabbachuu danda'a. Garuu ani haala biyya keessa jiru nama biyya keessa jiru beeka. Maaliif namoonni biyya keessa jiran namoonni irra guddaan fayyamasiin ja'amu biyya keessa jira dhugaa dubbanne hedduu jira maaliif namoonni dilli kun callisee je'eetiin je'ee taa'aa ture dhimmi kun maaliif dhimma keessa akkanatti dhimma biyya keessaa kana maaliif namni irraa callise hatta agreefuun tana nama tokkorraa as keessa dhageetiin ture hatta Khadiir Juwaarilleen waan kana fudhatee ture minaamin nama jiruun dhagee as keessatti dhiifama quballeen qabu. Maal fakkaata wanni sun sirraa adda baafachuudhaaf maaltu akkasitti hawaasa achi keessa jiru callisiise. Mee mooditara naan kan neetiiti mana kana sirreessaa kaamee nama lama guddisaadhaati. Anis namee jira shabakaan kee xiqqoo waan ture silkii teetii oowwensaa si kannamee jira mooditara ni qabda gizee lakkoofsa tokko barreessu. Na harkisu jira sagalee dhii. Waan si kanname mooditara yoo xiqqoo si jala harkisu. Mooditarri guutuu si kanne. Ayyee tole. Galatoomi Hamzaa. Deebiichaa godhe. Yeroo takka namni gaafii si gaafatu kun akkaataa inni itti gaafii si gaafatu akka ati waa san sirriitti ibsitu si godha. Maaliif gaafiin ifa taanaan deebisaanis ifa waan taateef. Thank you. Sultaan kan ol galche murtii asumaanoo. Laal dhageeffadhaa hundi keessanuu. Waa'ee Khadiir Juwaar tareefu dubbatamte. Abbaan fedhalleen haa dubbatu waanuma sirriitti dubbatame. Sababni irratti dubbatamte ammoo micoontu yeroo duutu Khadiir Juwaar achi ture. Bakka san ture. Osoo micoon bakka dha'umsanii hin kaafamin jechuudha. Khadiir Juwaar, Ibrahim Yusuf, Komishinara Lamuu Magaraa, itti aanaa kaantiibaadhaa Harbii, kaabineen gubbaa kaasteen ka jalaatti wanti magaalaa san hogganu hundinuu dhiirallaan bakka san turte. Poolisii federaalaatu jira, makalaakiyaatu jira, poolisii magaalaa diriiraatu jira bakka san. Osoo kun hundi jiruuti micoo san achitti ajjeefamte. Micoo san namni fuudhee gartee akkuma geesse kaabineetanaa jechuudha Khadiiroofaadha. Yeroo san bakka sanitti micoo san abbaan micoo sanii kana kan micooti yaajjeese naaqa biyaa Khadiir kana kan micooti yaajjeese osoo juutiiti namni hundinuu gartee akka waan gartee micoon hin duwiniitti waanoo micoon akkuma geessanii gartee fayyitee gaddeebistu godhanii
harkaa baasan achitti osoo hin qabin. Hashira kana taphatee eenyu itti aanaa kantiibaa harbiidha jechuudha harbiibu. Isa inni isa walitti hudduu takka. Sirriitti isinii machitii waan deemaa jiru. Duraanis dubbachaa hin ture namni hordofaa jirtan ni beektan waan ta'eef jechuudha. Akkasitti osoo jara san nama tokko hin qabin osoo namicha dhaabbatu osoo dhiisanii miicoo dhiisanii achi maraan duutura duraanuu fidanii awwaalanii caljaanii achi deeman. Amma deebi'ee Kadiiroon maal baallama seenee ganda san keessa dhufee akka eegumsi isinii taasifamu ganda san keessatti isiniif hin godhaa. Milishaa haariyaa ganda kanatti leenjisee asitti isin ramadaa takka waan inni jeen. Lammaffaa immoo nama micoota na ajjeese qabeetiin seeratti dhiheessee hidhuu keenyallee ifa isinii godhaa jeen. Guyyaa meeqa keessatti jeen? Guyyaa 4-5 keessatti jeen warra kanaan. Takka immoo taniin ani isinii godhuu hin danda'u jeen maali? Ani waa'ee gartee dhimma lafa dirree dhawaadhaa murteessuu hin danda'u waa'ee kanaa Shimallis Abdiisaa gaafadhaadhaa jeen. Warra gandaa guutuudhaan. Kadiiroon akkas jee osoo olteen bulanii gandisan naannoo Somaalee jala galfame. Marmaarsaa jaanii jechuudha. Dheengaddaa puruuf godhan. Aanota 14 aaree moggaansan keessatti sansani bira kuti. Tasan hundarra immoo mataa nama dhukkubsitu maali? Warri micoo irraa duute kun akka hidhamanii fi ammaas mana murtii irraa akkasiin itti banamtee jirti. Warra kanatti. Warruma micoo dhabee haqaas dhabee taa'u jiru kana. Dhageeffadhaa mee ilaal waan deemaa jiru. Bar laaftuu deemaa jira nama fakkaatti. Bar akkuma waan gartee micoon duutee cimaan dubbiin haftee fakkaatti. Akkasii miti bar. Bar roorroo sanii raamtuu deemaa jira bar. Edaa miti halgaddaa dhukaasaatu ooyiruu isaanii keessa banamaa ture. Warri micoo tana ajjeese dubra gartee Ziyaad Aliyyi sadan maqaadhaan beekan. Taduute nasiyaadha rahamaa fi siimaniis eeggachuu jiranii jechuudha kun. Gama biraatiin ammoo bulchiinsi magaalaa Dirree Dhawaa hoggaa gartee waan kananii himannaa jaanii warri kun dhaqan namni dhuunfaa naannoo Somaalee kasasuu hin danda'u kan naannoo san kasasuu danda'u bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaati bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaatu kasasee isin ragaa irra baatanii doonti jaamuun warra saniin. Gara kanaan maaltu jira akka warri kun dhaqee hin himannee jechuun wanti aggadamaa jiru. Bisni galee akka warri kun dhaqanii himatanii akka isaanii hin gaafanne asinis aggaddii dura jira warra kana dura. Federaala irraa nama gaffidaniitiiti Finfinnee irraa nama gaffidaniiti warra kanatti erganii nama isin ajjeesan deemaa wajjin barbaadaadha. Maal jechuun mootummaan silaa uummata san kasasee gartee gaafachuu qabu mootummaa Dirree Dhawaa eegatee nama federaala irraa gad dhufe warra kanaa jala deemee gaafata. Kun warri humni citee jirti. Sani gama kaan itti dabra. Dubbii Hamzaa qofaaf hin deebisaa kan nu jira irraa hin bu'a. Dafeetiin dhaabisanii irraa ja'a. Osoo gartee micoon san magaalaa san keessatti ajjeefamtee jirtuuti dheengadda koonsartiin gartee Dirree naaf qooti jaanii magaalaa san keessa gaddaabanii si galee artistii Iskandar Adamaaruun Kanaadaa irraa ta'eefiranii Leencoo Abdushakuuriin Biiftuu Abdallaatiin Raajuu Mahammadiin artistoota Somaaleetiif Amaaraatiif saba biraatii wajjin namni hanga hin qabne magaalaa san keessatti caffaraa turan nama walitti baasanii. Jara kana jala ammoo shaarmaarkee irraa eegalii Amiir Shooyin hundi isaaniitu ni jiran jechuudha warri waan kana qindeessaa ture. Sagantaa tana namni kun hundinuu ifin gartee guyyaa san achirratti hirmaachuu miti san dura waa micoo kanaa sarara lamaan barreessine. Niin gaafadhe micoo interview irratti maaliin jeen jara kana sodaatu kana godhu jira moo jarri kun mootummaa sodaatanii dubbachuudhaaf maaliif hin jeen. Mootummaan nama tokko nama sodaachisaa jiru hin qabu waan juunaa deebiste. Ifii isaaniitii fi yoo dubbannee walgahii takka deemnee gartee durgoo aballi irraa harkan takka waan mootummaan gartee carraa nu kannee daddalagannee waan barcaa irraa harkan nu dhorkanii waan kana dubbannee jechuun akkanuma kaanii jiraame yeroo takka zanni nu badan jechuun qofaaf jecha kan namni seeraanis dhiibbaa irratti of tokko illee hin jirre waan san dubbachuu dhabanidha. Namni danuun ammaa amsaan dubbatisan feemasoonni danuun magaalaa san keessa jiran beekaa akka Harargeetti feemasni hedduu magaalaa Dirree san keessa jira. Isin galee ifin akka Oromootti jechuu ni dandeessan magaalaan Harar guddoon san feemas tokko hin qabdu. Hin jiru feemasni Oromoo tokko magaalaa Harar keessa Dirree Dhawaa jira akka jirutti namni dilli san hin dubbanne jechuudha. Isin galee sababa san irratti dhimma kana Kadiiroodhaatu gartee nu dura deemee nu dubbatee gartee haqa keenya mootummaa naannoo Somaalee sanitti himata banee nuuf baasuu qaba. Akka nuti ni mannellee gartee isaatu nu dura jira isaatu nu qabee jira saniif Kadiiroon mataarra nu taa'ee ettee micoon dubbatte. Sani Hamzaa kiyyaa I am sorry hedduun dheeradde. Galatoomii Hamzaa galatoofachuu barbaada maaliif ani waa'ee Dirree Dhawaa kana egaan seenuu dhiisallee ni beekta diinaa ol waa'ee Dirree Dhawaa kophaa kiyyaa waan itti ta'aa turellee aga itti hidhamutti illeedha. Hamzaan garuu ijoollee feemasoota kanneen sagalee qaban yuutuubaroota magaalaa Dirree Dhawaa keessa jiran waa'een Dirree Dhawaa tokko gizee ka'u waan inni jechaa ture waan hin beekuu fi waan san irratti thank you jechuu ni barbaada. Itti fufi Hamzaa.
nin jechuu barbaade wannummaan ganamarraa na dhibe saboo baharri feemasaa tuujiin feemasaa achi wal ga'ee bakka miciyyoon itti duute san jira dhimma kana hattaa Kadiir Jawaaruu dhagee jira jaani ani kun hoggaan sagalee ta'u eenyuttiin sagalee ta'a eenyuufin sagalee ta'a gaafii na dhibderraayi haga wanni na tursiisee kanuma ni hubattan jeetii yaada qoy wanni nan dhiibutu noo maali wanni silaa dhiibamuu qabu maali hedduutti gaafadheetiin sammuutii as qabeechi qabee as fuudhee ijoollee qeeqe ijoolleeni hattaa haga komantii jalatti illee agartee turte diinaa ol dhuftee turte bakka san galatoome nuti as keessatti rakkoo qabnaa waan jedhu haasan rakkoo san eenyu akka irraan ga'uu fi eenyu akka ga'uun hin beeku amma immoo wanni an jechuu barbaadu takka qofa gaafinan si gaafadhu diinaa ol waan kana boru raayin itti gabbaa dhuunfaa kiyyaanu mee akkamittiin sagalee ta'a kararra beetaa gizee takka takka waan nama dhibe namni yoonii fi walirra karaa harke namatti himuu danda'u qaba mee ani akkamittiin sagalee ta'a eenyurrattiin sagalee ta'a Kadiir Jawaar hasilaa biyya san harkaa qabu quba qabaa dhimma kana alanfatee lafa kaa'ee ani eenyurrattiin sagalee ta'a kanuman si gaafachuu barbaada. Fama gaafiin ammaa isaa dhumatti as deebitee hundi keessa meeqis takka koppiliin taataaf godhaa itti fufi dina ol carraa namoota kaaniifis kannaa itti. Ayyee galatoomii. Hamza waanuma sirriin na gaafatte yeroo takka takka beeytanii osuma waan takka gochuu feetu. Warri manaa hundi keessan dhiifama gaafiin kun ijoo waan ta'eef anumaaf inni walii deebisaa jirra nama hundaafuu wanni isin dhibe kana jeetii yaada galatoomi itti fufi dina ol. Thank you. Waan takka hoggaa dubbattu bakka dhaabbattee dubbattuu fi karaatti dubbattu kallattiitti dubbattu yoo hin beekne dubbiin san boodarraas deebiteetis nyaatti. Yoo gartee dhugumatti namoonni biraalleen akkuma kee kanatti akkatti dubbatan wallaalanii gartee dubbii afaanii fudduuddaa wallaalanii ka'uusa yoo kataa'u taate tun gaafii nama hundaati gaafii natti gaafatte deebisaan tiyyalleen nama hundaaf deebisaati jeetiin yaadaa jechuu. Karaan itti dubbannu bakkeerra dhaabbannee dubbannuuti. Dura bakka dhaabbannee dubbannu nuti nima. Akka Oromootti dhaabbannee dubbanna. Akka Oromootti. Maaliif micoota na ajjeese qaama biraati mootummaa naannoo biraati. Haqa micoota na baasuu qabu Oromoo guutuudha. Akka Oromoo dubbannaa jechuudha akka bakka dhaabbannee dubbanna. Namni itti dubbannu ammoo bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaatii fi abbaa gadaa magaalaa san keessa taa'usani. Isaa fi abbaa malkaatii fi warra isa jala jiru hunda. Kana wanti jenneef maali? Biyya Itoophiyaa san keessa heeraa fi seeraati jira. Heerri hagartee abbootiin gadaatti wal bulchitu sirna gadaatti seerri ammoo kan mootummaati. Micoon tun dhiiga qabdi. Gosa irraa dhalatti qabdi. Sanyii qabdi jechuun micoon tun. Sanyii siisaniifillee yoo duubaatti. Namni haqa micoota naa gartee gama heera gadaatti seera gadaatiin deemee gartee hordofee gaafachuu qabu tokko eenyu abbaa gadaatii fi abbaa malkaa warra magaalaa san keessa hawaasa bal'aa bakka bu'ee itti taa'u jechuudha. Tak isaaniitu deemee ugaasa isaa bira dhaqee gartee akkanatti namni keessaa lafatee irratti micoota talatee nurraa ajjeese gumaa isii barbaannaa jedhee isaan horii gaafachuu qabu. Kunis hin godhamne. Yoo godhamee jira kajuu taate lakkoofsa tokko barreeffatee amma ol seenee waan akkanatti dalagamee jira haa himu. Takka takkatti hin guyyaa duraa irraa kaasee hin kammaatti halkan ganama micoon san duute irraa kaasee jechuudha. Kanaas waa takka hin goone. Abbaan gadaatis gartee inumaatu akkaataa inni itti dhaabbachuu jiru akka bakka bu'aa mootummaa tokko malee akka gartee abbaa gadaa kan siyaasaa fi amantii irraa kutaa irraa bilisa ta'ee dhaabbachaa hin jiru innis. Osoo akkas taate mootummaan nu callisee dhiigasaa isaa gaafata. Gabbee garuu hin gaafanne takka. Halamada ammoo namni gartee nuti akka nasiyaa gaafannu bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaati. Bulchiinsi magaalaa Dirree Dhawaa akkuma harree fuusinii kaasee ture micoota na ajjeese poolisii isaatii miti. Poolisii magaalaa Dirree Dhawaatii miti micoota na ajjeese. Poolisii naannoo biraati. Yoo poolisiin magaalaa Dirree Dhawaa sanii akka kanaan dura gartee mucaa muraat jaan ajjeesisanitti ajjeesu taate yoo waan kana gaafatte mootummaa isaatiif gartee sirna hooggansaatiitu maqaan bada waan ta'eef siyaasatti ilaalee si dhiibuudha mala. Garuu micoota na inninis nu wajjin dhabe Kadiiroonis. Inninis nu wajjin obboleettii dhabe. Sigalee qaamni ammoo waan san qindeessee itti aanaasaati harbiidha. Hayiisa bakka bu'ee magaalaa san bulchu jechuudha. Ammallee dhageeffadhaa magaalaa sana Kadiirootti aanee qabachuu deemullee isa. Nama osoo aangoo hin qabatin akkana dhiiga Oromoo dhimeetiitu itti aanee aangoo qabachuu deemu magaalaa sana. Talallee sirriitti namni keenyaaf qubaa qabaatu. Waan gartee amma Kadiiroon akkana amata meeqa dhibde kana namichi hoggaa aangoo qabate.
Khadiroon ol muruu dadhabee Oromiyaa jalatti guyyaa tokko gammuree biyya garsiisu ta'a. Sooriin irra bilbilame. Gurbaasaniitiitu waan san dalagee jechuudha. Saniif namni nuti gaafannu eenyu Khadiroon akka deemee gartee mootummaa naannoo Somaalee hagartee gocha kana raawwata irratti himata banee mootummaa federaalaa biraa akkana daangaa keenya cabsanii magaalaa teenya keessatti nama keenya nurraa ajjeesanii poolisiin waraanni mootummaa naannoo Somaalee haqa micoo tanaa gumaasii dhiigasii nuu baasaa jee himata itti banuu